nama diddama ka diddama diddama na bitu nama kudani ka diddama diddama na bitu Allahu akbar Allahu akbar rabbi baraka isna godu wallahi duniya te san ke sarabi baraka ka wan hawi tarabbi ni sini ha gutu Allahu akbar takka diddama lama aziza ayye kanani Allahu akbar ahmed alhamdulillah diddama diddama diddam Allahu akbar duniya te san ke sa wallahi rabbi baraka isni ha ka rabbi duniya te san ke sa baraka isni ha ka ما شاء الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر واني سنهوت الرب سنيها قوت اما نمد الدما نما قران قران نابت نمد الدما قران قران اني لله استاذ ربي مركاس يا قران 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 جرا بريسا قران اكونتي ردي بريسا ور فدتن قران تا كلمه سدي افر شان ايران ديبنا مو جاها تربه سديت سجل حسن قدن سيفان قدتوكو لبسدي مال اني بابا قدو يجو قدن وانا شيطان يبيتو ورا شيطان قدشن اسان جلس دقاتي بابا لبسدي تو لبسدي قدن قدجا لما تدا برباد قدجا انا ما فرتو في نمني افري كقرن نيتين تو كان كان يتلك رد بل تو قدن برباد انا ما افري را ما شاء الله الله اكبر الله اكبر جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم مرادك يا ربي هاغو حاجاتي يا ربي ولدت سني هاغبو جدورا ان شاء الله غرق فيك انا دجانا سمي السلام عليكم سميه وعليكم السلام سميه تفدر دي شمال تفدر مجاهد وتي دي بيتي سر مد دي بيتي يجول لي راتب تو يسب ما انت قد استدامت يم ابو سدي سي تو كسي قد سا ما ام بيكو ولا سجاله تس قبينا لا واجت كل شو تي قد اورني يا تمرتو كنو اكونتي برارو كان سكرين شوت تي قد عندي كيسانو ايه جزاكم الله خيرا بارك الله فيك سمية صلاة فجري ملي صلاة كاوان صلاة جد يا صلاة كنجرو ربي القرآن ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر صلاة نكون بدين مرة نوركا صلاة نكون ايه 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 سني دي بساتي كينغو والله بوسي قرآن تقول صلاة تنبيت في عارة كل نبرة فيت يسي سبات يا مالك بوا برجرتا كاي سي سبات يت لا ننسب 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 هاي جزاكم الله خيرا ويلكم انجينير اكم جرت فرغاست انجيرو دايركت سي سي غالشا دايركت جرب ديم دا سيني وني كي يتشولا لي في كي سيني رغال ما الناس تمراچو الله انكس ارجن با عند من الناس تمرو نغرا ادم جزاكم الله خير اي جام سكسي بري سيرت ديبي سي وندي كيسن سكرين شوت تيغدا جزاك الله خيرا وني دا مديو جراتي سمياتي يا غندي دنيا تنطا بريفي سي جري سي اكانو تولا ولكن غندتي غمتو غندا هلاكات غندا غيا برو كيسا كان يومي نكر كانم بين هدون صاحبان كيننا هدون فركيتي هدون فركيا هدون فرها نفرو كقبري اسيني هدوجرا فرو هاي فرو كوتي راني مي نياسي كاي ساتي باكا كانت تدفنف اوسو بيتا ركو كيا في ركو كان اوبساتاته ركون قبو ولا جيفن لما ولا جيس حرمي كامي كتو ول شك ول بربلو دد مسكين كرادي والله بالله دي انغدا موچانار سينا برادو في agabu akashanya tenjole wallo bram pleje ganama gwadu fusaati idashi fi walakata ganama fambulen banaje mali jennan wan dagay dagay jawala kana kesati wa dagay diemu ture
sani fuud imma kana hawaasa jettani bakka kana rabbi yata baada duftani rabbi tikennadda mandugo tikennaddaada ugwaan keesan isa inni dunfa walloltan yod ugwaan sini argamtes argamu dabdesi rabbi jecha nami tokko baada mandugo tikennate waan kennate mandugo tu mure murtes waan mandugo ni tikennate sana mo ishi je fudate arka jala kabate amin je gara kulkudu da waliti arara media nuti arra kan bakka kana dufne danga walidi imne timi dubbi media ra waliti nu fide namni mo gafa bakka gandisa tu kometi gandakiya tu kome kana tu kome je bakka kana ti lubbu nama bada jirti eddu kana ti mo warabe si afam bane nuti faya da muni jira nuti mo sabatokko kanis amantin gara gara tau beta afan tokko asonna sani fu rabbi jecha mandugotti kenna dada warre rakne wole raqabdani inni mo senechi mandugon haqamuru mandugodu gada muru rabbin wa goduti sinirra gababse yada kesaniti fufa asli jirta rajira aye jalqabsi jalqabiga tole bare da qerro beati jalqabsi tu ifaje tikaballe arara kanaratti sigar gara ero ye jabe da garate jira ani woman jal kabu akane ti jal kabu na fengalle salu bada walitti finne ogwa isan tubbatani dubbi sanira dage nye na ga isan ilalu yo ta temale wan bakane ti jal kabu baka wan akana kana kesatelle herma da jere telle ya dembe ko karu ga bakana mandam nin kabdu ga namni walda ba durmo walda ba ga shedan to walinda ma busa oluma galatti amma baga walitti dufne kakkabanne jirra nagahi barbaachisaadha badiin bakkarra deemu jirtu ijoollee tanatu nu himuu danda'a achi booda nuti jettuu laaluu dandeenyan jedha isiniin jenna namarraa banuu qabdan ijoollee irraa himu salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu netiworkii illee qabu ani gabaabsituma waan takka jennee gabaabinuma namaa dhugaa dubbachuu fi dubbiin akkuma dubbatame waanuma nama sooshaal miidiyaa kanarratti amma fakkeenyaa fi namni irra guddaan namni hedduullee yeroo dubbatu yeroo haasa'amullee yeroo koomentii irraa bakka feetetti namni hedduun anatti quba qabaa jechuudha. Akkasumatti fakkaata kan hafarsaa irraa ka'ee fi kiingii amad irraa ka'ee jedha yeroo hedduu yeroo dubbatamus yeroo mana namaatis waan hundaa gizee dubbatan. Kanaafuu amma gabaabinumatti nageenya akka bu'uuf nullee hawwii qabna. Duraanis taktaakii irratti gandi kutaa kamiitu kan arrabsamiin hin jiru. Kutaan kamiyyuu jechuun garuu kan lafa bu'ee kana qofaadha. Kuni waan lafa gadi bu'ee fi inni ittuma duftanii argitan jechuudha. Ani haa jalqabu yoo feetan ani waan jiru isin himeetiin akkaataa wanni kun itti dhufuu danda'ellee dubbadde yoo dhugaa mitiittanis as keessa jirtan jechuudha. Galatooma ulfaadha duraan dursee carraa naa kennuu keessaniif jalqaba irratti nuufi Mubaarak Musammaatti walitti bu'ee. Nuuf Mubaarak Musammaa gastii kiingii Ahmad dhaqee nama kenna. Tokkoffaa irratti duraan dursee ati tokkoffaa waan kana gartee jarri haa jalqabaniiti dhiisi. Maaliif yoo jettu tokko wanni waan kana jalqabe lafarratti gabbuusee ilma namaa qaqqaleetiin gartee darbee jedhe warra waan kana eegalee jira balaa kana waan irraa eegalan jarri haa himataniiti. Ati immoo boodarratti gartee nu himatamaadha waan ta'eef jaraa warri himate ni jedhi mo'itti qabatu. Jarana dhageeffadhaala bakkeen kun bakka maanguddummaati bakka haqaa fi haqni nama kamuutti bahuudha. An garuu kan ajaa'iba jira ani garuu abbaa fedhatee fufuu mirga qaba ture tokko himannaan kun gosa lama dhageeffadhu obsa. Ajandaan dur ture dheeraadha asirra nu bulchuu danda'a. Gabaabsuu wayyamoo dheeressuu wayyaa tokko. Komentiin cufina komentii cufuun mirga namaa dhiibina maal ennaan uummanni kun illee nu arrabsu arraba quufnee jirra waan ta'eef. Amma dhageeffadhu amma himannaan kun gosa lama bakka goototiitti galabbatame jira bakka. Gootiitti arrabsame jira bakka immoo jandaan kun babal'ate baay'ee jira sigala sanachirratti kunnee bira darbuu dandeenye. Ka dhiyeengadda kanaa ture afaan lafatti gabbu'ee malee ka duraan sun arrabsoo ture akka nama tokkotti ani amma mataa kiyya walloollee bakka buufaadhu
gaafa biyyi kiyyatu qabame dubbachuu waan hin oolleef dhugaa walitti himnaa yoo ta'e firri gara firaa jennaan qorbabba mooraa kee kaatee jaan sooba ganda ofii namni hin jaalanne hin jiru immoo akka nama tokkootti garuu akka ilma oromoo tokkootti asliin kunoo nama lubbuu hin jiru himannaan godheetiin ture jechuudha yoo waan san jalqabarraa kaas jettan jalqabarraa kaasee tokko tokko isin himuu hin danda'a akka maanguddootti isin dhiyeessaa jira. Yoo immoo lakkeessanii as gabaabsii waan amma namni lubbuun sadaatti dhabaa jiru kana yookaan immoo namitti tumamaa jiru kana nuu himee hojjetan immoo kan as gabaabsuu dandeenyaa jechuu barbaadeetti. Isintu murteessaa warri himannaa duubaa immoo waan san kaase taanaan araarri kun ni badaa jechuu barbaadeetti. Himannaan kun duuba nuti deebisa waan ta'eef. Jara keenya amma akkana goona. Nagaa barbaadna uummanni keenya akka nagaa ba'ee galuu barbaadna nuti ilmaan abbaa tokkooti. Waa'een tareera amma nuti kama kaleedheen gaddaa ajandaa lafarra gabbu'ee kanarraa dubbanna. Kiingi simarraayyuu eegalla. Namuu deeggaraa akkuma qabutti jira sunniin homaa rakkoon qabu waa'ee miidiyaa gubbarraa deebii walii deebisuu sun rakkoo miti. Rakkoon amma ajandaa lafa gabbuusaniitiin hidhanii wal garafuu kama kaleedheen gaddaa kuni. Maal irraa ka'e maaltu taanaan lafatti gabbu'ee ijoollee miskiina karaa deemu hidhaniitiin gamaa gamana kunis walloo bakka bu'ee kunis arsii bakka bu'ee ajandaa lafatti gabbuusanii qabaa fidaa kana kaa'ima dhageenna maaltu kana geessame kanuma eegalla rakkoon jiru maa inni asumarraa meetama lafa gabbu'u kana maaltu gabbuuse. Yaa asli galatoome asirratti hin quuftan yoo ta'e jechuun fakkeenya wanni hin kaaseef amma fakkeenyaaf yoo isa duraa san kaafne mubaarak illee hin dhufa beettani dubbiin ni babal'ataa boodammoo namoota baay'ee dhufuu danda'a. San gabaabsinee dhageeffadhaa uummata keenya warri komantii achiisan kuteetiin jira guutumaan guutuutti waan gootootti galabbatame san waan immoo akkasuma mana amaaraa olgashatanii warra ibsatan kunnee jira jechuudha. Sanachin kutee ijoollee keenya kaawwalloo sinillee biyya kaabooda akka nan komannee yookaan nan ragganne maali jennaan lapheen nu qoffatee jira arrabsamne amma dhumarratti nama jeesuma lanni nuwaaf hin jiru kan achitti kuteera gabaabseela itti hirkisaan kaban taatu waan taateef achi kutee waan sanii asiidha torbee kana keessa maaltu taame maaltu deemaa jira rakkoon jiru maanini yookaan jedhamu taate arrabsootu ture sana immoo. Yoo kalaallu taate hafarsoo nu arrabse dhageeffadha. Nama meeqara nu arrabse? Nama 1,800 akkasirratti nu arrabse. Hafarsoo nu arrabsuu mirga qaba rakkoo hin qabu. Irraan kaayyanne fayyoo fedhas nu arrabsu ammas nu arrabsuu danda'a. Garuu namooti gurguddaan akka sikoomandootti eegnu bisaa faan ibsaa bariisoo faan ijoolleen jajjaboo ta'an jala ta'anii yeroo ilillitti darbatanii. Waan san deeggaran agargaa turre jechuudha alaa ture maali naan ani amma ijoollee kana walitti dhiyaannaa hin beekachuu fakkeenyaaf nama jajjabaa warra gargaarsarratti 1,200 meeqa kennaa ture jechuudha. Uummata jajjabaa isa komandoon qabdu keessaa hundaa ammas as jala jiran jechuudha sagalee kanallee waraabbisuu dandeessa. Amma arrabsoo isaan waraabsan suni walloon bakka agartee bulti bakka geessa fakkaatti walloon booranaati namaan ajajamti. Xabaqaa mubaarakii bitamtee deemtuu hin jedhaniiti achumarra arrabaan nu arrabsan jechuudha. Waan ragaatti hin qabne. Arraba gurguddaa hamaa ta'e jechuudha kan miidiyaan irra deemaa turaatti. Nuti immoo akka wallootitti arraban beeknu si arrabas hin jaalannu. Xiqqoon maa naana kanatti xiqqoota akka miira keessa galee nama arrabsu malee bazi jawwee manni keenya namoota arrabsummaatti walloo kun. Tokko isa kana. Arraba sanirraa akka ka'e ijoollee muufate. Arraba sanillee akka arrabsannu ittiin hayyamnu inillee barbaadu. Achirraa ka'ee ijoolleen illee ni arrabse. Arraba san keessatti kan marsaa lammaffaa immoo akkuma jirutu ta'ee himannaa sanga tokko himannee namni jalaa dhageessi hin jiru nuyillee mana keenya banannee dubbachaa turre. Afarsoon dhaadannaa wayiitti akka godhe. Dhaadannaa godhe keessatti walloon gootummaa hin qabdu dhageeffadhaa jara keenya. Gootummaa hin qabdu nama sanuu. Birgiddii Minilik meeqa meeqa fixee daaraa godhee biyya keessaa nu kabachiisee Oromiyaa kutaa 10 uummataa ol qabe kana asirratti haasa'e jechuudha. Tokko kana asumatti kana kolfaanin bira darbuu barbaada. Inni ka biraa mucayyoo arabni badoo keessaa fuudhee dalagaa
والله بارو انا جايبات مجارم ني بدو كيزا فوده جولي برا كاي او كان دلغان ردا بت برا فيده غستي انا بناتي جرورت انا غستي بناتي ها سا جرورت فيده كينجا من نانجر كنا ولون كان من نانجر جو فيديو كاميرا جركبيجو افارسو نجرن قباتي بينجرن تومينو غرسي سينجرن قالس قوسوي غلطه وانت يهرك كاسته نوتي امارو قبل نتوما اولا ኦሮሞ ጀነጅ ብረተ በረ ማለት ቃቢ ጀነጅ ልብስ ገና ለሃን ገቶ ቆናል ልብስ ማለት ጀናን ካላ ሰርከ ከስታተ ነሙ ነማ ገዲዋን እንጀረ አንገቶ ቆከሰን ዋሰን እንዲከኝ ሚራ ከሰገለ ጆለን ለቃብተ ነቱማ መስቱማ ጋሩ ወንተን ትጋፈተ መፍረዱ ተኮ ነሚሉ ቡምበ እንጀሩ ነሚዳን ረገሰን እንጀሩ ወሚዳን ረገራተ ሰሞ ትጋፈተ ማኔ ፍራዳ ከዱራን ዱርሳ ገመሳኔት ነው ሚዳሚ ገሄራ ጋፊን ጋፈዶ ከሰት ጆም ጫቶ ቀመለቹ ትራም ጫትካራ ቱማኔ ማማ ጉራኒ ረኔ እንኩና ሰረተ ጀንታ ምጫንዱ የራ ከጀራን ሲንጅረኒ ኑቲ ጋማከኛ ንሞ ፊነስረ ሲንገርሲሱ ደንደኛ ኑቲ ልማሲ ኮማንዶ ጅበዱን ፈራንጋብኑ ነማጀቹ ነመለሉ ደበ ፈከኛ ነማ ኢሰቀባቱ ደበ ገንዳ ነማ አረብሰ ኑቲ ገንዳ ሲ ኮማንዶ ናረብሰ ነ ወጀንጅራ ቻጀራ አረብሰ ወፈርባኔ ሞኑቲ ገንዳ ሰ ፈመሰንታ ነው በጣ ነቲ ነማይልሊ ሚዲያ ረዲ ሜከራቱ ሚቲ ነሙን በካ ጆለ ወሎ ከሰና ምን ዋከዳ ተወጅራተ ሙጀቲ ተከ ሸመራ ተከ ቆፈጁ ፋፊ ደወሰኑ ወንተበቱ بس እንጅሩ ነው መንጅረ ካና ፈከሲ ማሊፍ ነው አራብሱን በርባጭሳተ ሄ ለመሳ ሞ የሮኑ ትዱበነ ማ ዱብንከኛ አከሰዲየም የሮባዬ ጆለ ወሎ ነማ ራብሱን ቢየከሙ ነማ ረገጡ ወካን ሞ ነማ ቢየሳ ከባቺ ሱዳን ቢየከሙ ወንጀራ ነምቲ ካናፍ ገራ ላፋ ገያነቹ ነው ገመከኛ ሄከብራተ ኮንቀብ ኦፊኑ ቱካኒ ኦፊኑ ንትቡአኒ ከናጭ ሞሂመና ከከመንተ ኮዮተ ከዱበት ነው ዲየብ ሲወጅራተ ሞ ኢላ ሙባረክ ለነ ደበላታ እይ ኢሉኒ ደበላታ ሞላይት ነ ደበላታ ዱቢ ሶንጉዳ ደቹ ከሰኒ ዘምብረኩ ነቹ ጎቲት ጋለበታሜ ወርክቶን አረብሰምተ ለን ዞዲ ጋረብሰሜ ከሰኒ ካና ፈቃታቹ በርባዴቲ ሰመቴ ሰራ ጋባብሳ ዱቢን ካና ፈቃት ኢሞ ወኒ ጀጀበስ ነው ለቲም ነው ማለ አራራ ካና ከሰቲ ነምኒ ሚደም ወጅራተ ሚደም ወልማል ያላና አንገመከ ያን ጆሌ ሰንለ ንቀበመለ ቱማ ሀማን ረንጋምለ ደገ ፈዳላ ትጋ ፈተማ ፍራዳ ማሊ ኢልማ ኖርሞቲ ዋንቴ አረቲ ኪከሰ ጋር ገለቲ ነምኒ ጋፈ ሚረ ከሰ ጋለ ኦበለ ሳውኒ ቱማ ዋንቴ ፍማለ ኑቲ ዲማ ነማ ረንጋም ረበለ ሳውኒ ነመቲ ወሉሉን ኩማ ተማ ከመ ዋንቴ አከሰቹ በርባደ ገመከ ያን ሶሪ ፎር ሪካርድ ኪንግ ኦስታዲ ፈመና ጎል ፎር ሪካርድ ኪንግ ኢብራ ባሪሶ ፋጀት ዋሰ ነከ ሪካርድ ፍክሊርቶ በርባዴት አስጅራ ዮናተ ኦኬ እሽክረሽት ጎዳደራ ቢሳፋ ሲስ ደበላቴቲ ጃለ ቱርታንጋፈን ንዋራብሱ ሪካርድ ለ አባቦሌ ደርቢነር የጨቹን ጀጀበሳስ ቱርታንጋ ጎቶ ኮሜንቲ ካናከ በዳባ ለፋጆ ለጀጀቦት ቱር ጃለ ቱራቴ አንጋ አተኮኑ ወደ አንኪየ ከኢብራ ክሊር ጎዱ በርባደ አን ኢብራ ዳ ከኢብራ ክሊር ጎዱ በርባደ አኪየ አትለ ጃለ ጀርታጋፈን አትለ ጀራና ማንዶላ ለ ሰከኛ ሚውት ጎዲ ባሪሶ ሲካፊነ ባሪሶ ኑቲ ጃርሱ ዋቀር ቃሩ ሂመሌ ነሙ ኦልሴ ኑመራ ዮይ መተ ኑቲ ቢውርዳ ጀረጀረ ነው ትፍኒ ባይተቴ ነከስላላ ፕሊስ ፍላውሪ ኦልደር ቤቢ ወጊ ወልወነ ረብሲቾ ሶንታኔ ga walumi macha namwara himata okenya we okasi barankingi ni machunda ndanam na kingi na rabsenyu okasi alallo defama guta kasene dumbau akaka yatane obakka boetan dufe so warana ke satr le hirmatu dabe akhe bakka boe bakka ke yajane na ergani akaka yatte khallati dan hawasi wallo hawasa balla da hawasa kabajama da hawasa namusa qabu hawasa mo kokke dina ke sajiratu kan bieta harrajachune biya topya kaisatti halkani guya ka warana tibeta biya danga kenya egata jiru abotin kenya ka biya jiru amma ahmad yada kenna tajira king ahmad imate jira jollera imata fuda jeddu yaadan kenna til amma in yaada kenna tajira chuje barbaade thi baaga baap sabana ra ra imata fuda himata tanga nikab daatil la yetti ko himanni kiya hawasi ba wallo hawasa nama tokko kan nami tokko nami la media fayyadamu mi hawasa ballada
hawaasa biyyattillee kan naamusa qabu, asi keessattillee kan naamusa qabu, kallattiidhaan walloolloon bakka itti agarte irraa waan dabe tana qofa naa gaafadha. Sanichi lukkuun qottoolloo wadaa jedhatteeti luka takkaan ala dhaabbattee takkaan mana sheentee jedhan. Qottoolloo ol sheenii jennaan lakki mishtus manaan jiraa baddu salaan jiraa jetteen jedhan. Warra King Ahmad himate wanne giiftiitti kennaa turan jee warri suni gaafsanii gaafa mucaan kun hawaasa kana arrabsu qarqara taanii ilaalaa turan. Har'a badii guddaa kana bakka kanaan kan ga'e hawaasa walitti buusee bakka kana odoo gaafsan abolakkii namni si tokko hin jiru King Ahmad yoo wallolte kallattiidhaan King Ahmad arrabsuu dandeessa. Yoo fincilaa wallolte fincilaa dhiixxee minciirtee miiccee ariyuu dandeessa. King Ahmad wallaahi billaahi rabbiin nabiyya kamma kunuu fuula isaa duraatti. Amata guutuun bulookii jala sakaayan mataa kiyyaa jechuun sooma naasan baase bulookii keessaa. Annama miidiyaa kanarratti illee biyya kamuumi nama ijoollee keessatti taphatu. Nama ijoollee keessatti kolfee shamara waan arge shamara wajjin taphadhee diyeme gale saniifuu kallattiidhaan waan hawaasa walloorraa dhabe qofa naa gaafadha. Okay, caraa nu kennuu dandeettani? Nu mana fakkaatee. Egaa deebii osoo hin taane isin himatanii jiranii. Isin illee madda asli kennadha qeerroo kennatti agar isaan akkasii isin ilaalan jechuu barbaada. Deebiin isin gaafate booda deebisan. Kallattiin Ahmadillee na himate, King Ahmadillee na himate, ijoollee walloollee na himatan jedhee yaade. Okay, galatooma ulfaadhaadha. Rabbi dhugaan waa dubbisu dhugaarra yaana. Ilaa wanni ani waan san dubbachuu barbaadeef sagaleen kiyya yoo jiraate yoo ciccitaa jiraate natti himtan jechuu. Tokkoffaa baatii tokkoof ijoollee qeerroo, ijoollee walloo, ijoollee oromoo biraallee itti madde walloo isin tuquun barbaadu. Maqaa haadha tiyya wallaahi wallaahi na amantanii amanuu baattanii nama jaha finqila amma isa jettan kana odoo nama takkan tuqin duratti jechuudha. Odoo arrabaallee walloon arrabsin hin duratti muxxee haadhaa hafarsoo jedhanii maqaa baafatanii deeman jechuudha. Ijoolleen walloo. Ani yeroo san mubaarakii waliin bu'aa jirra tureedha. Achii muxxee haadhaa hafarsoo jedhanii maqaa baafatanii ijoolleen shan deeman jechuudha. Hayyee hanga barbaaddan na arrabsaati. Maqaa baalagee haadhatiyyaa akkanatti maqaa baafatanii deemina narraa dhoorgaa, narraa dhoorgaa. Warri sooshaal miidiyaa kanaa guutuun ni beekaa jechuudha. Finqila mammaas jala jiru kana maqaan isaa akkas ture jechuudha. Mana kiingi.